أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. درسين الرادة درسي تفسيراتي جتودا درسي ددمي تكفى سوران سورة بقراتي جتودا كربين درسي ددمي تكفاتي ولت ندبس الحمد لله رب العالمين. درسي الراكنا كيست مو ندبچو اديمنو اولا ارجمان ربي صلى الله عليه وسلم صحابتا وجن قبلات غرغلو اسا دبنا جتودا. قبلة در osoo qiblaatti garangalin duratti karaa Baytal Maqdes takkaa'u immoo karaa Masjidul Aqsaa deebi'ee fuulatti deebi'ee salaataa ture jechuudha. Warri ummanni Yahudaallee sana jaalatan. Yahudonni sana jaalatan. Duuba waggaa inni gara qiblaadhaa garagaluu ni jibban jechuudha. Nabiyyiin keenya baatii 17 yookaan 16 eega Madiina galee baatii 16 yookaan 17 gara Baytal Maqdes san gara galee salaataa ture. Wanni Rabbiin akka godheef Yahudonni waan baay'inaan jiraniif ni jaalatan. Achi booda immoo isaan faallessee kilaafe. Sani Rabbiin dubbachuudhaa deema. سيقول السفهاء غوغوالين من الناس أمة يهودا راتها النجراني إرغدا يهودا دغالال غوغوا يهودا راته منافقا مشرك نعبالين يجاني جنبر ما والله عن قبلتهم التي كانوا عليها قبلة دران الرق جران الرا مالتو إسان غرغلچي بيت المقدس سنرا بيت المقدس الرا مالتو إسان غرغلچي. قل يا محمد لله المشرق والمغرب قبلان بحسينا كربي تجي قبلا بحسينا كربين جو بيت المقدس في كعبان كان مربيتي. آية أكسد دوبا أولي صلاني كرا بيت المقدس سجدمي صلاة صبحيتي. روايان ظهري جدو كان عصري جو اللي نجرا كنافو ولندابو نمو أكما أرجتي وديسي كسوبي جو نمو وجن جماعة سوبي جروبانا مسجد بني سلمة كيستي. هايا ور الظهري جو مو جماعة صبحي هندين زوري تلك أرجي زوري جدي كان عصري جو اللي أكسما جنان دوبا. هايا يهدي من يشاء ربي نبا فرق تلك إلى صراط مستقيم غرد عن دريرا. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. هاي وكذلك جعلناكم. Akkuma qiblaa keessan yaa Muhammadoo caaltuu goonetti, jacalnaakum isin goone ummatan wasaxaa, ummata caalaa isin goone. Maaliif? Litakuunuu shuhadaa ala annaas, akka biyya irra ragaa taataniif. Wayakuuna arrasuulu, Muhammadilleen akka ta'uuf, alaykum ragaa keessanitti, ragaa keessan irratti, shahiidaa, ragaa tazkiyaa jedhaniin. Akka jechuun maal jechuudha? Zabana gaafa guyyaa qiyaamaa, gaafa Rabbiin ummata duraa boodaa walit qabee, Nabiyyallahi Nuuxii faa Rabbiin ni yaama. Duuba ergaa biyyaan geessee jedhani. Ummanni immoo duuba ergaa nuun hin geenye, maa jaa'anaa bashiirun walaa nadhiirun jedhan, sodaachisaa fi gammachiisaan nutti hin dhufnee jedhan, inumaa'u nabiyyiin nutti hin ergamnee jedhan. Warra akka Nabiyyallahi Nuuxii faa ni kaadaman, warri isa boodaallee jechuudha. Akkasit duuba Nabiyyallahi Nuuxiidhaan ergaa itti hin geessine, ummanni si kaadee jedhan. Akkasit duuba itti geesse naan ragaa ni qabdaa jedhan. Ee, nin qabaa jennaan, ummata Nabiyyallahi Muhammadii jedhan. Ummanni Nabiyyallahi Muhammad hogguu dhufan, mee Nabiyyallahi Nuuxiin kun ummatatti gadi buusee jiraahii, ummataan ga'ee ergaa koo jedhan. Ee jedhaniin. Duuba maal jedhan ummanni kaan? Ummanni Nabiyyallahi Muhammadii yoo nun dhaqqabne, isaan nu booda akkamin ragaa nurratti tahanii jedhan. Duuba akkasitti ummanni Muhammad immoo ni jedhan, ergamaa keenyan nutti hime, dubbiin ergamaan nutti hime sirraa tahuu ni amannaa jedhan jechuudha. Akkasitti duuba ergamaa ragaa waammatan. Ragaa ummata Muhammad irratti ergamaan dhufe ragaa tazkiyaa irra bahaa. San booda wulii achiin dhumatte, sani Rabbiin dubbatuutti jira jechuu duuba. Haaya, kanaaf litakuunuu ala annaas, ilaal, shuhadaa ala annaas, akka biyya irra ragaa taataniif, ummata ammaa dura dabre irratti shuhadaa, ragaa akka taataniifi. Ummatni keenya kun ummata caadila, ummata diinsaa caadilaati, innisa caadilaati. Wayakuuna arrasuulu, Muhammadilleen akka ta'uufi. Haaya, kanaafi caaltuu ummataa isin goone. Alaykum shahiidaa jechuun ragaa keessanitti irratti ragaa tazkiyaa, kanuma isaan ragaa ba'an irratti ragaa taha. Wamaa jacalna alqiblata allatii kunta calayhaa, yaa Muhammadoo, qiblaa ati amma irra jirtu kana hin goone, illaa linaclama, kaabaa baanaa bar, akka beennuuf malee, akka beennee gargar foonuuf malee, beekumsa biyyaa wajjinii ka. Man yattabi'u rasuula, nama Muhammad jala deemu, mimman yanqalibu calaa caqibayhi, nama udduu duuba gara galurraa akka beennee foonuuf malee hin goone. Kanaaf gara Ka'abaadhaa ummanni garagaluun, ergamaan garagaluun kun qormaata. Gariin ciniinnatee irratti hafe jechuu bar, gariin itti kafre jechuudha. Diin Muhammad kun diin taphaati yaani bar. Wain kaanat lakabiiratan, wain kaanat jechuun ammallee garagalkaan kun taate, lakabiiratan jennaan ammallee guddoo taate barni jabaatte, illaa cala alladhiina hada Allah, warra Rabbiin qajeelche irratti malee duuba guddoo taate. Wamaa kaana Allahu rabbal aalamiinaan hin taane liyudiica iimaanakum, salaata keessan kan Baytal Maqdis san balleessaa bilaash godhaan taane. Sababaan Rabbiin akka jee maal jennaan, ummanni yaaddawanii warri osoo Baytal Maqdis irra salaatu achumaan du'e, osoo Baytal Maqdis sanitti salaatuu ka du'ee fi salaata isaanii kan baatii 17 yookaan 16 kan Madiinatti ta'ee fi kan Makkatti ta'e san, kan Madiinaa waggaa 3 ergamaan Makkatti salaate, eega Madiina dhaqee booda immoo baatii 16 yookaan 17 salaate, kan nuti duraan salaanne san bilaashii jedhanii yaaddawan. Akkasin Rabbiin maal jee? Wamaa kaana Allahu rabbal aalamiinaan hin taane liyudiica iimaanakum jennaanii bilaash godhaan taane. Iimaanakum jechuun ay salaatakum, salaata keessan kan Baytal Maqdes san. Inna Allaha rabbal aalamiinaan binnaasii, biyyaaf, lara'uufur rahiim, mararfataa tola oolaadha jee duuba bar. Rabbiin mararfataadha, bilaashin godhuu bar. Tole. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها يا رب العالمين. سبب أمبو آية كنامو نبي محمدين akka Rabbiin gara Ka'abaadhaa gara galchu hawwee ture, barbaadee ture. Yaa Rabbi, osoo gara Ka'abaa na gara galchitee jedheeti karaa samii kana salaata keessa ol eega. Karaa samii kana ol laala salaata keessa. Yoomuma wahyiin na dhufee Ka'abaatti garagali kanaan jedhu kana ajaju yoom dhufa jeekka. Sani Rabbiin dubbata. قد نرى dhugaatti si garree yaa Muhammadoo taqalluba wajhika garagalkaa fuula keetii fi samaa'i samii keessa kana si ol eeddu laal. Falanuwalliyannaka gara si galchina. Qiblatan tardaahaa qiblaa ati jaalattetti gara si galchina. Duuba qiblaa abbaa isaatti gara galchuuf deema Rabbiin. Kan abbaan isaa Ibraahimiin jaare sanitti. Kitaaba duraanii keessatti illee Tooraatii Injiil keessatti illee barreeffamee jira nabiyyiin akkanaa akkanaa kan heeluu rifeensaa kan jiddu jireessa dhaabbataa kan diimaa bifaa akkasuma duuba kan kukkuullee ijaa nabiyyiin akkanaa kun ganaa akkana akkana ta'a qiblaa Baytal Maqdas irraallee jijjiiratee ganaa Kaabaatti gara galfamuu ta'a ka jedhullee kitaaba keessatti barreeffamee jira kitaaba Tooraatii fi Injiil keessatti jechuudha. Haaya Yahudonni kanaafuu osuma beekanuu jallatanii. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa qiblaa ati jaalattu sani gara si galchina. Fawalli wajhaka jee Rabbiin. Ammaa hoo gara galchi fuula kee shaxral masjidil haraami ji'a masjida kabajamaatti gara galchi. Akkasumatti yeroo san salaatuma keessa wahyiin itti dhufeeti wal akkasi gara galanii والرجال مكان النساء والنساء مكان الرجال جان. dhiirri gara dubartii goree dubartiin gara dhiiraa goran salaatuma keessa naannawanii qiblaan sun akkam ture akkasitti duuba wal faallaa ture jechuudha. Inni dudduubaa gara fuulduraa inni fuulduraa gara dudduubaatti naannawanii dhiirri gara dhalaa dhalaan gara dhiiraatti naanna'e salaata subii keessa jechuudha. Akkasi duuba kanaafuu ergamaadha waan inni barbaade kennee jira walhamdulillah faaruun ka Rabbiiti jechuudha. Duuba شطر المسجد الحرام ji'a masjida kabajamaadha. Ji'a isa gizee fagoo jiran Kaabaarraa jihaa isaatti garagalan. Ogguu bira jiran immoo zaata isaatti garagalan malee hin taatu. Ogguu immoo keessa jiran immoo ittuma keessuma salaatan jechuudha duuba. Yoo hanga samiittuu jihaan qiblaadhaa qibluma jechuu duuba. Haaya. وحيثما كنتم بكما تاتنتو تها نفا دبت ربنا كيتي يجوا نفا بانا ورر فغو جرو فولوا وجوهكم فولا كيسان غرغلچا شطره جيا مسجد كبجمادا جيا يچوم غرا مسجد كبجمات وإن الذين أوتوا الكتاب يهودا نصارى در توراتي إنجيل كنمن لا يعلمون نبيكني garagalkaa qiblaa kana nabi Muhammadiin qiblaatti garagaluu kana annahu alhaqqu jechuun la ya'lamuuna ni beekani annahu alhaqqu nabi Muhammadiin ganaa Ka'baatti garagaluu deemaa ni beekanii min rabbihim dhugaa rabbii isaanii irraa tahee ni beekanii kitaaba isaanii keessatti arganii beekan jechuudha. Kanaaf Tooraatii Injiil keessatti nabiyyiin heeluu rifeensaa kan jiddu jireessa dhaabbataa kan diimaa bifaa kan ammoo kukkuullee ijaa ganaadha Kaabaatti garagaluudhaaf tahaa akka jedhu jechuu duuba. وما الله رب العالمين إن تاني بغافل دقتان تاني عما يعملون وانسان جتن الرا دقتان تاني ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب والله يودفت يا محمد الذين أوتوا الكتاب يهودا نصارى كتابك إنما كانت يودفت بكل آية تشوف علامات علامة هندان إسان منسيس يا فيودفت يا محمد. هايا بكل آية يتون شوف ملكيتات شوف علامات علامة نبي ما كيتيك ما تبعوا قبلتك سجلن ديمنو Qiblaa kee kana jedhan deeman yaa Muhammadoo. Osuma arganuu itti namanan jechuu bar. Wamaa anta atilleen taane bitaabicin jechuun deemaan taane yaa Muhammadoo. Qiblatahum jechuun qiblaa isaanii jala karaa isaanii jala hin deemtu. Wamaa bacduhum gariin isaanii hin taane garii Yahudaa Nasaaraa. Bitaabicin deemaan taane qiblata bacdin. Qiblata bacdin jechuun garii qiblaa isaanii jala hin deemu. Akka jechuun Yahudaanis gara Nasaaraanitti garagaltutti garagaltu. Nasaaraanis gara Yahudaatti, Yahudaanis gara Nasaaraatti garagaltu jechuudha. Yahudaan yoo Baytal Maqdasitti garagalte, Nasaaraan ammoo aduutti garagalti jechuudha. Isaan lachuu wal faallessan. Walain ittabacta wallaahi yoo deemte ahwaa'ahum fedhinnaa isaanii jala min bacdi maa jaa'aka jechuun eega dhugaa min alcilmi eega dhugaa sit dhufeeti eega kitaaba sit dhufeeti innaka ati idan hogguus lamin alzaalimiin warra beekaa if miidha irraa taata. الخطاب لمحمد والمراد أمته. نبي محمد دبتاتي نبانا نونس نجا نبي محمد ظاهر نبي محمد أمو نوف ديما يجور ربين نت دبتا. كناف درسين أرى قبني دفني جرو asirra dhaabbata. Yoo rabbi fedhe 22ffaatii walitti deebina.